Gatii ofii beekuu dhabuun gabaa gatii ofii gatan nama dhaaba. Gabaan gatii kee hin beekne ammoo gatii kee si gansiisa. Gatii ofii ganuun ammoo gatii nama baasisa. Lafa singitneetti si geessee nama singitneef garba si taasisa. Ati gatii kee gante jennaan kan gatii kee hin beekne gita kee beekuu hin danda'u. Of hubachuu kanatti qabdu kanaaf, of dhaggeeffachuu kanatti qabdu kanaaf, gatii kee beekuu kanatti qabdu kanaaf, abbaan argee yaadaaf ilaalcha isaa sitti fe'ee gabaa fedhetti akkasin gurgurreef gatii kee bareechii beeki. Gaafa gatiin kee guddaa ta'uu hubattu gabaa gatii kee beekuu qofatti argamta. Gaafa gatiin kee guddaa ta'uu beektu walgeettii gatii kee simu oolta. Eenyuyyuu akka gatii keetti keessu hin ayyamin. Gita gatii kee haala keessa jirtuun hin madaaliin. Dhabuuf argachuun dhimma yerooti. Gatiin kee garuu eenyummaa yoomiyyuu jijjiiramuu hin qabne. Waan gatii kee sirkatti rakkasiisu irraa fagaadhu. Namoota gatii kee nu bannees hin riyyoonfatiin. Ati nama gatii qabeessadha. Gatii kee gattee mul'ata kee gatachuu irraa of eegi.